Viidiyoo kana ilaalee boo'ee jechuudha. Viidiyoo aslii mucaasaa fidatu kana ilaalee nan boo'e jechuudha. Nan boo'ee dhugaa dubbachuudhaaf maaliif akkam boo'e isinittiin himaa, siniifuun galatoo isinittiin himin jechuudha. Boo'ee jechuun namni kamillee waan tokko yeroo argu inni kaan abbaa namaa yeroo argu abbaa isaa yaadata, haadha namaa yeroo argu haadha isaa yaadata, obboleettii namaa bakka waan akkas jechuudha. Yaadatee jireenya isaatti as fideetu boo'a jechuudha. Wal fakkeessee boo'a. Ani immoo maaltu na boosisee ta'anii maashaallah mucaan asdii guddoodha. Waan hundumtuu isaa sirratee milkaa'ee ati manaasaa immoo umuseenaan jechuudha. Akkasitti yeroo mucaa aslii akkanatti simattu bakka yeroo sanan boo'e jechuudha. Yeroo sanan boo'e maaliif isa mana koo keessa jiru yaadadheeni osoo hankoo akkas naa ta'e jedheen boo'e jechuudha. Osoo hankoo akkas naa ta'eeti maal ta'a jedheen boo'e. Otoo hankoo akkatti naa sirratee jireenyi koo fi ijoolleen koo wal faana gaa'illi koo fi ijoolleen koo wal faana naa sirratanii jedheeni boo'e jechuudha. Maaliif seetanii wanti kamiyyuu jechuudha erga dhufee uma gochuu hin danda'amu. Erga ta'ee booda dura waan ta'e tokko uma gochuu hin danda'amu jechuudha. Inna tokkoffaa nama amansiisuudha. Nama amansiisaniitu baay'ee kana waan hundumaa sirreeffatanii ani garuu amansiisuu hin dandeenye bakka walumaa galatti baay'ee tokko nan boo'e jechuudha. Baay'ee tokko nan boo'e. Mucaa hangafaa jechuun immoo bakka mucaa hangafaa jechuun haala itti mucaan sun guddattu illee baay'ee rakkisaadha jechuun amma aslii yeroo barreeffama aslii argitaniitu yoo ta'e haati kiyya haadha sabbaas taatee mucaa kiyya naa guddistee waggaa 13 ergan biyyaa bahee jedhee jechuudha. Inna yeroo amma immoo haalli hundumtuu sirratee fi qajeelee fi bakka inni iyyuu nama mucaasaa ijoollee isaa ofitti fudhatu ta'ee nama guddaa ta'ee mucaasaa ofitti fudhatu. Kana biraan immoo haati manaasaa iyyuu okee taatee iyyamamtuu taatee jaallattuu taatee of kennituu taatee akkanatti mucaa aslii simachuu deemtee simattee argu bakka natti abaase jechuudha dhugaa dubbachuudha. Maaliif anillee bifuma kanuma waan akkasii keessa hin jira waan ta'eef jechuudha. Waan kana keessa hin jira waan ta'eef otoo hankoo akkana naa ta'eeti otoo akkatti abbaan manaa kiyya mucaa kiyya naa simatee mucaan kiyyas gaa'illi kiyyas naa sirratee bakka tokkotti hidheetaniin boo'aa ture jechuudha. Qoonqoon kiyyaan mana dhukkuutti dhugaan siniin jedha. Inna waa'ee jireenya ofii fi waa'ee ijoollee ofii baay'ee rakkisaadha jechuudha. Baay'ee ulfaataadha. Kana akkana afaan namatti maniyyuu namaan galu. Amma qoonqoon kiyya na dhukkuba dhuguma siniin jedhaan. Qoonqoon kiyya na dhukkuba baay'ee natti dhaga'ame jechuudha. Namni nama ta'ee akkamitti ilmoo hamma kana geessu akkanatti jibbaa. Bakka ani hin beeku jechuudha. Carraanii nama tokko bakka jabaataa ta'a jechuudha. Carraan nama tokko jabaataa ta'a. Hankoo amma jabaataa ta'e jechuudha. Carraa kiyya jabaataa ta'e natti fakkaata akka yaadutti. Maaliif anamba mucaa kiyya ofirratti fudhadhee guddatte waan ta'eef barsiisuu akka barbaadetti jechuudha. Moodernii mataa ta'e jechuudha. Ammayyoomte bifa ammayyummaadhaan qoonqoo kiyya na dhukkuba. Bifa ammayyummaadhaanii akka isheen jiraattu guddattu iddoo guddaa geessuudhaan kan hin barbaadu. Garuu wanti ani karoorsee Unkaan mucaa kana guddisuu miti barsiisuu miti ofii kiyyaaf iyyuu gaa'illi kiyya gara kamitti akka deemaa jiru isin iyyuu argaa jirtu jechuudha. Inni kun baay'ee tokko natti dhaga'amee na boosisaa ture jechuudha. Inna dhuguma rabbi akkanatti ilmoo fi haadhaa fi ilmoo abbaa fi ilmoo qajeelchee tottolchee waan hundumaa keessa dabarsee waan hundumaa wal qixxeessee wal agarsiisu kuni hankoollee akka naa wal naa qixxeessu naa kadhadhaan siniin jedha. Du'aayii keessa naa godhaa naa kadhadhaa. Waan an dubbadhu hin qabu dhugaa dubbachuudhaafi
yaa namni waan gaarii yeroo argutu akkas naa ta'e jedha waan bareedaa yeroo argutu akkas naa ta'e jedha waan tottolaan tokko ani yooman akkas ta'adha ankoo yoomii jedhama jechuudha kanaaf kan asliillee kaleessuma yeroo argee kaasee dubbachuudhaaf ani baay'ee tokko nan bu'a bakka maal isheetanii asliin dhugaa dubbachuudhaaf nama guddaadha iyyuutti nama dhageetti qabudhasi bakka nama waan kennaa wayii qabudha nama fuulduratti jechuudha nama namni hunduu accept isa godhudha yeroo dubbatu jechuudha yaa namni immoo kennaa garaagaraa qaba ofuma isaatiif waan bareedeef miti waan hojjaa qabaate waan dheerate waan qallate waan fokkise waan ta'eef itoo hin taane kana dhageetti akka kana kennaama olii namaa kennamudha. Kanaaf immoo amma innillee baay'ee tokko gammachuu ajaa'ibaa qabachuudha baga rabbii isallee gammachiisee dubartii haadha manaa bareedduu qaba kan keessi ishees duubni ishees jechuudha bakka amantee waan hundumaa jireenya geggeeffattu qaba waan akkasii hundi accepting godhu anuu akkanatti rakkachaa jira waan ta'eef mucaan amma kana geessu kan namoonni baay'een naa kenni jedhu isinuma keessaa hordoftoonni kiyyayyuu nama meeqatu mucaa kana naa kenni jedha mucaa amma kana geessu jechuudha mucaan kun amma yoo nama gargaarte malee boriif iftaanitti illee yoo nama gargaarte yookaas jedhanitti abdatan malee waaqa gaditti waan nama miitu tokko illee hin qabdu kan halagaan namni hin beekne wayii mucaa kana naa kenne jedhee barbaadu hawwu namni keessan garuu amma kanatti hamma mana isaa diiguu hamma gaa'ila isaa diigutti sababa mucaa kanatti adeemu jechuun annugumayyuu nageenya natti hin fakkaatu yeroon taa'ee itti yaadu nageenya itti hin fakkaatu nagaadha natti hin fakkaatu waa'een tuqamitee waatutti godhamitee hin beeku dhugumayyuu to'aniyyuu karaa isaa waan akkanaa dhufeeti sanuu mucaa hamma kana geessu wayii argamte dhugaa dubbachuudhaaf gammachuudhaan fudhatama namni akkasii jechuudha maaliif ganaa waan si dhamaastu hin qabdu kuyyoo sii gargaarte ijoollee kee yoo gargaarte siifillee boriifillee nama ati nama kooti jettu kan kooti kuni anatu guddifate nama ati jettu waan ta'eef ijoollee akkasiitu dur dhalatteetti ta'e amma dhagahameeyyuu dhugaa dubbachuudhaaf yeroo sana maana dhoskitee mashee kanarratti xinnoo yaanni wal faallisuu danda'a isa booda garuu yeroodha booda hin sirrata osoo lolatti jijjiirameeyyuu jechuudha karaa kootiin akkan yaadutti malee hamma kana hundumaa guddatee hamma kana gadi jijjiskamee gadi diigamee akkana hin taadhee yaadu'an dhugaa dubbachuudhaaf namni kamillee dhala namaa jechuudha dhala ormaa fudhatanii yeroo guddifatan dhala ormaa otoo naa kennite jedhanii yeroo gaafatan kanatti jiraan akka kana ta'uunsaan nageenya iyyuu natti hin fakkaanne dhugumadha nagaa qaba natti hin fakkaatu sammuutti isaayyuu jechuudha hordoftoota kiyya dhugaa dubbachuudha viidiyoo kana galgaluma faayyuu nan dalagadheen ture garuu haasa'uun dadhabe waansa lapheen kiyya na dhukkuba kunoo amma harka argaa jirtan dirqamadha boo'ee moo boo'ee jechuudha baay'ee natti dhaqa